Deemna deemna. Wallee jireenya qaala'e kanaan isaa namni kiishisaa qullaa. Kiisha namaa hoggaa seennes kiisha keessaa tukaanaa fi tafkii malee wanni takka hin jirtu. Inumaatu tokko xaliyaa barreessee nuu kaayoo hogguun fuudhu xaliyaan maal jetti ni beektaa? Gama kiyyarraa gama keessan. Kabajamtoota hattoota keenya. Jaarraa waatti haatan dabree jiran jettu seetaa xaliyaan. Ani hogguu takka takka hogguu yaadu silaa gaafas hin jiraanne gaarii ture. Gaafa hattummaan biyya tana keessa dalagaa turte. Gaafa yoo barbaadde mootummaan eeyyamatti sii kannee, yoo feete waldiyaan ijaaramte, yoo feete mootummaa irraa liqii fudhattee raasamaan itti dalaguu dandeessu sana. Maal qaba gaa, gaafa keenya carraan san dabree jira. Ifii fooyisii galmee Guinness Book jetta, jalas book jetta, notebook jetta. Osoon babbanuu Itoophiyumaan guutamte. Way Itoophiyaa. Hai, Guinness Bookaan bana galmee UNESCO gubbaa sirna gadaa Oromootiin galmaa'ee jira. Haaya, niin dhiise. Niin bane. Rikardii atileetotaaf kun dubbisu. Guinness Book gubbaa Abbabaa Biqilaatiin jira. Sanis Itoophiyaa. Jalas bookaan bana ammas hattoota Itoophiyaatiin jira. Sadarkaa takkaffaatti irra markabaa fi xayyaaraatanii. Mee shamiza kiyya san naa san. Shamiza kam sila? Kan hin dhiyeenya kana bitadhe san. Ati eessa kaate sila? Eessa kaateen dubbiidha? Saniifuu? Hello, hello, hello. Hello. Oh. Dhufee, dhufee, dhufee. Achuman eegaa. Kophee amma kophee hidhadhee kam ammaan tanaan gabboo jira, ulaarraan jira. Haa. Achuman eegaa. Shamiza kiyya sana wanti naa san mee kofiyaa. Tami ta sheekaa sani haa. Maal ta sheekaa, eeda gargara siif hin himne, keeppii tiyya san siin hin jenne. Iyyaa Khaalika. Ati baatii guuta deemteen firaa darbitee duuta baatii 11 sana deemuu deemta. Niitii dubbii si keessa jira laal, maal jechuu keeti kenni. Dhuguuf deemta, dhuguuf deemta, dhuguuf deemta. Ni dhuga, ni dhuga, ni dhuga, maallaqa kiyya. Xiqqoon gaafatu guyyaa ayyaanaatiin, guyyaa iidaatiin akkamiin dhuyte? Xiqqoon akka kufaa dhufu xiqqoon gaafatu. Maallaqa kiyya ni dhuga, maaltu siin ga'e? Maallaqa kee ta'uu biyyaan ture beekatan naqaanyeessitee wayaan akka maanta amma dhagee waan takka qofaan siif hima, waan takka irra walii haa gallu. Feetu dhigi, feetu akka feetee, feetu kukufu, feetu sakraan, ani ammoo maallaquma kiyya kaniin guyyaa iyyaanaadha mana kiyya gattaa'ee mana itti oofadhee akka namaatti itti taa'u qofa maallaquma naaf. Hin qabu. Maal jechuun qabu jechuun? Hin qabu qabu. Maal jechuun qabu jechuun? Qabaannoo dhuguu danda'u akkam? Ni dhuga, ni dhuga. Hiiki mana du'a. Awwaala yaa hiiki. Maal maal akkanaatu? Wayyaa Rabbi, maalumaatti godhe, maalumaatti godhe jiruuti guyyaa ayyaanaatiin namticha dhugee kanatti kukkufaa dhufu kana naa kennite, wayyaa Rabbi. Waan akkana. Sanuu akka dardaraa si konkolaata. Rabbiin mi'a si baate kanaatiin deebisin. Fidaa kiyya bee bultiin dhatin haala yaateetu. Wayan akka uumaan taa'ee wanti yoo himatte, wayyaa Rabbi, maalumaatti godhe namticha guyyaa ayyaanaatiin dhugee akkana kukkufaa dhufu kana kanaa kennite. Hello. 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 Salaam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak. Baga ayyaana iidaatiin si geega. Wayyaa Jamaal keenya, mee guyyaa ayyaanaa kana isinummaan ayyaaneffadha, namni jaarsaaf jibroo mana keessaa qabu ayyaana maal ayyaaneffataa miti. Maal? Hayyoo qiyyaasuun mana kana qaceeleensoo? Way maal qaceele yaa Jamaal keenya, kun jiru ganamaan na boochisee bakka aadaa isaa san kutee, maal qaceele yaa Jamaal wayi. Waa hundaafuu har'a mana kiyya laaqana nyaanna. Iida mana kiyya gooname. Koottu, isaas ni yaama. Tole ayyaa, tole, akka ateetti haa ta'u, niin dhufa, niin dhufa homaa. Koottu. Niin dhufa ayyaa. Haa Itoophiyaa, ati waa hundaanuu dura jirta duraanuu. Maal qaba gaa? Itti afaan qabamne, warra nu duraati afaan nu qabe. Maasi cufa si wajjin haasa'u jiraani? Kan hin jiru. Ati kan jettu? Har'a barcaa.com ta'a bara. Nama dalagatee barcaa.com ta'a bara. Maal dalagatee barcaa.com ta'isa? Maal akka shaqqalanee jira boo? Maal? Sittii takkaa nu shaqqale. السلام عليكم. وعليكم السلام. شيخ سراج. عيد مبارك. عيد مبارك. عيد مبارك. عيد مبارك. نجاح. عيد مبارك. صاحب خيا بغير بسكت شبو وتسكن الواقع Namni soommanni baranaan qajeelchin maal qajeela jetteeti? Dhaabi mee ilaali amma kun nama soommanni qajeelchu. Kana soommana dhiisiiti. Inumaatu akka nama biraan balleessineef silaa gusoo soommanni seene. Sheexaana hojii qabaniiru. Eenyu anta? Siiqa. Sheexaana. Asirra faa qajeelaa. Eenyu ati moo? Ati ana wajjin wal dhuftaa? Ati bar nama sheexaanitti naafu. Inumaatu sheexaanni wayii takka takka sirraa baree'u. Ati dhiisni ammallee hanjamaa kee kana. Ayyee maal jette? Ifi nageenya qabdanii miisi? Oo osoo beektuu nu gaafatin kaa. Biyya warshaan biiraa 82 olii fi paartiileen siyaasaa 107 ol jiru keessa nageenya maaltu jira jetteeti. Yoo waan godhan dhaban sakaraananii dhagaa rakkufaniiti ani saba kana waan hin ta'eef sabni san na dhee sabni sun akkas na godhe ani saba san waan hin ta'eef sabni san akkas na godhe jedhanii rakkoo isaa fi farshoo rakkoo isaa fi sabaa godhe sabaaf saba waliin buusu. Nagee agarra jetteeti. Isin ammallee hujumaattummaa sanii jirtanii? Lakki warshaa dhaabbanneeti oduu oomishuu jira. Mi amma hundaa fuudhisaati. Isiniin afeera jeeti. Har'a laaqannee anarra. Guduraa tokko nan jettu yaa jabsirri. Yoo akkana oole har'a isin as na oolchuu deemtaniiti. Hara manaatiin deema. Zaa jaawal harkina ijoolleeti mana xiqqashu mutawwar kunis nan ajjisame ijoollee takka nan ajjise huccuu firaa baaseeti manattiin isin eega. Inaafina manattiin isin eega. Deema kana keessa. Jaarsan nama eeggachaa deemtu. Eenyu baatama? Ati ka. Uguun alaatu si dhaluun danda'a akka keetii qabu. Si dhaluun danda'u qofa kanaan hin jedhu. Teessumaan ganamaan sheexaanni humna dhufe rabbii jaati. Dhagayi jaarsana an qaamaan na gabbate malee umriidhaan sirra xiqqaa ta'uu hin dhabu baru. Umurii ishee lakkoofitee beektu isaa. Yoo akkam guddate kamisaan inni lama si adeemu. Maal jechuu keeti? Duuba. Awwa jaarsana nustu. Awwa kaban jaarsana duuba. Adabadhu. Awwa kana. Adabadhu. Adabadhu jaarsana. Adabadha adabadha. Ati kan nu guddaa jirta. Nu guddaa jirta. Oo si deemee amma. Siimi eeggadhu. Baba seexaana biraana. Eeggadhu. Har'a nasiiba qabda. Baba biraana. Deemeetiin abbaa takka funyaan jala kaayaatiin leenca teessii dhufee. Eeg. Oo si deemee amma. Bishaan leencaa jechuun eegi. Eegin jee. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أنا كي قبضني في هذا نجا في هذا نجا سينا سينا مي سينا سينا مي. Hello Jamal, dhufeetiin jira kun ulaarraan jira bar. Seeni bakka ulaarraa hunoo gabbeeti. Ol seeni. Ulumarra ee ol seeni ulaarraan jiraati mee ol seeni ee. Haya haya kunoo seenutti hin jiru. Haya. Assalaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Saafiyaa teenya akkam? Nagaa. Fayyaadha bareedaadha ayyaanni koseeni kaa saafiyaa teenya. Koseeni mee yaa saafiyaa teenya maaliif seentaanti? Lakkii seeni mana seeni yaa. Yaaboo sheexaana firraa naarii maaliif aartaa miti ayyaama guddaan hin aaraniiti mee kee seeni kaa. Maaliif inni naarramee mana duwwaa akkasana dhiisee biraan ayyaama guddaadhaan mee ani dhuga jee aguu deemu kana mee maal jette? Ta isaan irra dhiisii tasaa ammaan bilbilee ammaan yaamaan bilbilee isaa. Amma asitti gorsinaan tasaa kanarra dhiisa. Haa du'aanis hin jeetiin jiraami. Maal bilbiltee amta kasii olitti bilbilee jira bilbila kee dhaga'aa jaman. Mooni kaasama mooni dhaga'ame ifuma rakkista malee maal. Salaam alaikum Jibro. Nagaa fayyaadhaa. Turte haa maal taateeti? Keessummaan nu eegaalaa kanaaf si eegu jirraati yaaboo turte haatee fi hooqa. Meetee fi hoottu haa si eegu jirraati. Ee haadha warraa keetiitis yaameetiin jira as wajji jirra alaaqana nyaanna jenneeti. Mee ati dafii hoo? Haa egaa dafi si eegu jirra. Haaya. Hunooti ilaal siin hin jenne amma dhufu jira. Ni dhufa amma dhufa hunoo. Mee keessee ni ati hangas. Hin seenu narraa dhiisi asumaan ta'a. Mee haa dhufu mee asumaan ta'a narraa dhiisi. Wallahi haqa keetiif kana dhiifamaan siin jee arraboota ittiin deebi'u. Wallahi siin jee narraa dhiisi aan ammaa ta'uu baala. Wallahi siin jee Safiyaa tiyya ittiin deebi'u. Yaa Jibro tasgabbaa'ee mee atis yaa Safiyaa teenya mee na dhagee. Nama badiisaa beekee waan balleesse hunda beekee dhufee dhiifama gisee si kadhate dhiifama godhiif nama dhiifama namaa godhu rabbiilleen dhiifama godhaafi badiisaa beekee jira amma hono dhiifama si kadhachuu jira miilarra si kufeeti dhiifama godhiif. Yaa Jibro ati sa'aa yeroo nama gorsitu kana keessatti akkamii waan akkanaa hojjeta akkamii bakka kanaa deetta soommana fixxee nagaan. Baraanumaa kophee uffatee bar ka'uudhaaf deemu kara jimaa bitachuudhaaf dastuu takka biraa gorroo. Saayimni iyya takka sheexaan murattee na bilbile hangasumaan bakka isa hojii haasooyinaan isin kaateetuma ichi deemtanaan jette anis bakka achumaan hin dhugoomsa jeetiin kute malee keessaan qabu kan baati soomanaa tana guutuu salaatuu fi soomanutti hin jiraami. Qaceeltettiin si quba qabaami yaa Niin beeka niin beeka. Kaniin dhiifama godhuuf yoonii fi inni kan ittiin deebine ta'e qofa. Ittiin deebi'u wallaahi ittiin deebi'u. Kunoo ittiin deebi'u jee amma booda ittiin deebi'u waan jiru hundaa waliin laal amma booda ittiin deebi'u na dura jee jira. Haa ta'u haya. Haa kaa seenaa isin ammaan tana. Kaamee seenaa. Amma silkuma tana faadha silkii jettee nurra bilbilti. Hin qaanfattu. Reefu maallaqa meeqas barteef? Qarshii 300. 300. Kaanoo isa geesse duruu? Dhagaye. Amma tanaas dhooyinee tunis 400 ni baafti. Silaa 400 ol hin baaftu. Barcaa keenya akka ajaa'ibaa. Barcaa ajaa'ibaa. Akka ajaa'ibaatti har'a guyyaan ayyaana fakkeessina. Jannati keessummaan hundi nu dhufteeti meeraa kana dhiyeessaa haa. Ee dafaatii laa kana dhiyeessaa mee keessummaan hundi dhuftee jirti. Jibro maal taate? Maaf dhaabbattee akkana laata? Wal beeytanii? Wal beeku bira kutee wal babbeena akkam? Akkam jechuun hiriyoota kiyyaa bara. Maal hiriyoota keeti? Maqaa isin xureessa kanneen wajjin uummata kiisha na seene jara kanaa bara. Keessaafuu qullaan mixmixaa irraa achi haamsan wal dhalee. Arrallee isin bakkuma isin jirtanii ayyaana guddaan akkamitti nama kiisha namaa seentan? Wallahi baaba anaa miti. Ati hojii walloonee malee isaan kiisha keessan wallahi anaa miti. Ana addaan isin qabu tiraafiif. Aboo Aboo. Ittiin deebinu ittiin deebinu. Dardaatee san feetan itti deebi'aa feetan dhiisaa. Qarshii 700 kiyya as kaa'uu qofaan beekaa. Sinii hime. Kanni kaawwan namaa akka futetti. Maal ani fuudhinaan hin jenne? Kanni kaawwan namaa yoo misi baabaan isa hojii walloonee malee waan Ana addaan isin qabu jira malee. Aboo Akka keessan hin beeku isin lachuutu takka. Saayimni hattuu hattuma. Isa hattuu haala. Isaan laa jedhe hattuun isaa. Asaan nama maallaqa kiyya. Hattuun isaa laa miti. Maallaqa kiyya saayim isin hin jee. Kanni kaawwan namaa. 300 na beekta 400 isaan laatiif ta'e. Wajji nyaanne jeenka hattu. Amma ani beeku 400 sitti guutaa. Waan akka fidi maallaqa. Bakka Jibro haati isaa nama guddaadha anaatti sii guutaati mee ol seenii taa'e mee ol seenii taa'e tasgabbaa'ee mee anaatti sii guutaa taa'e mee nurraa. Manneen hantuuta mana tujjaaraa eessaan kiishana seenanii. Waan nama fufutee maqaan hin balleessin. Mee amma waan inni isin hin jiru na dhagee haati yaa Saafiyaa teenya laal. Atis aara buufadhu kunu akka harkitu kana isaanii amala namaa ni harkita abbaa warra keetiiti hunoo waan balleessee manatti isa deebisee ni harkita. Kunoo akkana jirraa mee yaa Saafiyaa teenya aara buufadhu mee ati. Ajaa'iba ammumaan tanaan dhaga'u jiraami. Gurba lakkaanuu hatamtee deebite ati waa feenaan hin deebine. Way akkana ati osoo qarshii 700 keessa keessaa qabduutu mee duwwaa keessa na dhiistee deemte. Yaa Saafiyaa teenya mee waan dabreerran deebi'iniiti. Oonfii godhiif inninis badii isaaf irra beekee dhiifama si kadhatee jira. Yaa boo mee dhiisi. Mee dhiisi yaa Jamaal jiruu qaaloo sanaan mana duwwaa keessatti ayyaana guddaadhaan na dhiisee deemne meetu waan akkana irra kutanii har'a sun mana taatee fi irra dabre malee. Yaa Saafiyaa mee waan jiruu qaaloominaa tanattuma dhiisi. Jiruu qaaloomina ka ammaan tana hawaasa keenya burjijjaajeessaa jiru kana anaa fi haadha warra kiyyaa dhiyeenya kana gabbuuneeti kara magaalaa mee magaaluma tana laalla jennee magaalaan qub takka dhaabbattee jirti. Wanni arraan tana shunkurtaa har'a qafiira dheettee har'a qarshii 20 kiiloo gisee bitte. Torbaan takka booda hunoo duruu qarshii 40 seente. Lustaraa tana dheettee yoo makoroonii qabduma takkaan bite jette luuqaa takka. Arraan tana qarshii 700. Guyyaa lama booda gisee deebitee hunoo 800. Sanuu keessaafuu warri amma dura saamtonni haaromsa ammaan tana jaalala hawaasaa wajjin qaban tana ummata keenya ummata jaalala hawaasaa fi mootummaan fidde tana haaromsa dhufe kanaaf jecha warri garaa gubate warri arra dura saamuu ture. Akkasitti duroomaniitiitu arraan tana hawaasa keenya kan jaalala mootummaa fide kana kan mootummaa wajjin akkana hariiroo haaromsa kanaa wajjin wal qabatte tana warra kana hin feene warra kun itti cufameetiitu warra arraan tana kan isaan garaa gubeetiitu waan gaafa san saammatan istooratti wal qabatanii hawaasaa fi mootummaa jaalala addaa fide kana fuudhanii wali buusuu deeman akka hawaasni if jibbee qaaloomina jireenyaatiin jireenya isaanii jibbee qaama mootummaa irratti hiriira ba'anii akka mootummaa kana shoorar keessa waan fedhaniif maaliif dur baran kaa kotorbaandii adda addaa dalagatanii akkasitti horii hawaasaa saamuu turan. Arra laakiin san hundaarraa dhaabbate hawaasaa itti dammaqe saniif horii manatti ol cufatanii istoorratti akkanatti qaaloomsa jireenyaa kana fidan. Yaa Saafii harkeetiin jiraa mee nan gaafate mee dhiisita jiruu qaaloominaa. Yaa jibroo keenya jiruu akkana taate tanaan ati akkana haadha warraa agabuu mana keessa dhiistee akka ati goote kun arraan tana waa sirrii miti. Arraan tana badii tanarraa deebi'i. Badii tana toobadhu akkuma baatii ramadaanaa kana fixetti akkasumatti haadha warra keetii araarfadhu akkasi qaceeli laal. Bar ittiin deebi'u jee bar an bar duraan achi deemuudhaaf kaane kophee uffadhee tumaan usee tumaan kara intala takkaa jira dastuu jaatiin goorroo tana jiba gurgurti isii bira dhaqeetti jibaa bitachuudhaaf yaada qaba ture isumaan na yaadachiisee bar akkanumatti bakka akkuma takka aarteeti mana farshoo deemtamaa irra gizeette. Saahiba kiyya sababa naa bilbiletti sanumarraa dubbatte ani aareetumaan niin dhugoomsa jeetumaan achiin deeme malee an qaceeleetiin jira arra booda wallaahi ittiin deebi'u wallaahi safiyaa tiyya wallaahi jee. Way keessummaan kiyya afaan goggogee bar mee dafaa haaraa kana fidaa. Maaluma isa mee dafii kaayi. Hin ifatinaa gaa'e. Hai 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 hai. Maal taate jannati eessa fuula keessa afaan keessa seentee? Warri niin siin fime san isaanii bar bilbila kiyya isaaniitu na jalaate. Hee! Yaa boo isin bakka meetee kuma taatan biyya guutuu kana xuruusu jirtan jechuu. Meetee faati moobaayiluma fida. Def manaan na baatanii mana keessaan na seentanii ammas jettanii obboleettii tiyyaa bira. Wallahi Jamaal obboleettii ta'ee hin beeknu. Mee afaan boo? Isaan ani isaan fuudhee. Afaan yayyillee biqilaattee arraabdi. Dalaguma kee jira. Mee deemati nyaata ol fide kaatee miti baa dhaabbattee ejjitee nu eeddan. Waan na tuqanii nu akka ittiin har'a fuudhanuu jettu. Haa isin ilaa.